number maamiti. Maazariin kees nagaa isaaniiti. Shunduma isaaniitu nagaa naa jedhini. Bakka natti deebiti mucayyoon waan ta'eef nan cufa bilbila kees dileetiin godha ishii. Akkasii miti caaltii. Bakka dhisi rakkoo tokko hin qabu hin dhiphatin ishii. Ani sagalee kee dhaga'uun anaaf gahaadha. Bakka ittani maharmeettis hundi isaaniitu nagaadhaatu waan tokko iyyuu hin dhiphatin. Hangaan isii bilbilutti immoo asirratti hin bilbilee. Kadhadheen dadhabe naan diddee. Bakka ishii gannee nan cufa ishii. Ciao. Kantiin gammada sagalee isaanii dhaga'eerra. Harmeen koos nagaa jirti. Nan dileetiin godha. Bakka ittani maharmeettis hundi isaaniitu nagaadhaatu waan tokko iyyuu hin dhiphatin. Agaati deebisoo bakka. Ciao nagaate. Ishittan siima hundattuu. Yaa Waaqayyo galanni kee haa ta'u. Caaltuu sagalee ishee dhaga'uu kootti baay'ee gammadeen jira. Kana nagana gammade haati isheen gammaddi. Galata Waaqayyo. Ammayyi kottu mee waan sitti hima waan nama gammachiisu wayiin qaba har'a. Kottu kaataa himaa ijjatteen sitti himamoo? Maali haadha koo narraan beeksisu moo ani fuulli koo ifee jira? Akkan gammadan beeksisu? Bakka taa'ii kasittan himamaa inni. Meenatti mikaa maalidha inni kun taa'e waanuma nama gammachiisu kana meenatti waanuma gammachuu yoo dhageenye hin beeknu bara kana keessa silaa. Wannumti nama gammachiisu yoo hin jiru. Mee waanuma fuula kee ibse kana natti miti anillee fuulaan ifasi wajjini. Dhaga'uufimmaa qophiirra hin jira. Naan ililcha waan nama ililchiisu yoo ta'e ol ka'ee ilililililin jedha. Daafikaa of na keessaa baastu doonatti iyyuu nimin. Maa inni kana gammachiise kana dhaga'uuf qophuumarra jirta? Sittaan himaa rakkoo hin qabu maa muddamtaree haadhomaa. Ish. Caaltuun bilbilte. Anayyuu baay'een gammade. Baay'ee tokko keessi koo gammachuudhaan guuttani. Hin jedhe kaa. Haanaa keenya nu dhageesse galanni kee haa ta'u. Sagalee ishee dhageesse. Qoyesi maana maashinii. Maana waamin yeroo isheen sii bilbiltu. Maalinni yaa. Yoon bilbilte garuu. Ammumamoo. Maana waamin mucayyoo maal taate. Maali gannii koodona waamte sagalee ishee dhaga'e natti tola ture. Waan nan nagaatoo isheeti naguma ishee jirti miti. Hundumti ishee guutuudha. Maaliif oduun bilbilii naga kana turte hin gaafanne moo? Galata Waaqayyo amma haati caaltu baay'ee gammaddi bilbiliif ishee. Bilbiliitti. Lakkee anarraan dhaqu maalaan dhaqatetti har'a natti hin tolu yeroo biraatan dhaqaa. Mee bilbilumaan itti yookaan yeroo mana barumsaa deemtutti gooriitti. Itti maa gammaddu baay'ee tokko nama gammachiisa obbo Waaqayyoof haa galatu. Kunoo ililchee Iceo kanammoo. Way maayya haganuma ililchitaa? Kana olaan ililcha ol ka'een haan jechaa turseen. Waan nagaa ta'uudha dhugaa jettee harmee koo. Galata Waaqayyo bilbilteerti. Maaliif hin dhaxxummoo maal hojjettaa har'a caaltuu yaada caaltuu godhan naqu biizii ta'e naan jettu. Bakka dhiisanuu nan bilbilaaf. Bilbileeffanitti ma baqqaash. Garuu harmee baay'ee namatti hin tolu garuu. Dhugaa bilbiluu isheetti hedduu tokko gammadeen jira. Dammoo waan si ajaa'ibu keessaa micoon tokko jirti jettee waliin hojjennetti bilbila ishee dhoksitee naa bilbilte beektaa? Bilbila ishee mana gadi deemtee iddoo itti deemteetti bilbila ishee kaastee naa bilbilte dhoksitee amma deebisee bilbiluuf hin danda'u hanga isheen naa deebistutti jechuudha. Bakka micayyoon saba lammiidhuma keenya taate achi keessatti akkuma warra sanii godhatti jette. Bakka akkanuma tokko bilbilli harkaan bu'u jetteerti. Lammaffaa immoo yeroo jarri mana jiru qofadha kan hojjettu yookaan teessituma bilbila gurguraa oolteetti. Kun namoonni tokko baay'ee garaa jabaatu sharmi. Amma micayyoon kun lammii keenyadha. Isheen kun lamaan ol argatan biyya ormaa keessatti jaalalaan yoo jiraatan maal rakkoo qaba maa wal lolumi. Nama ajaa'ibu ishee. Akka caaltuun hin gootu kana waan caaltuun amala qabeettiidha.
ጎበዚidha immoo baguma deemte iyyuu biyya ormaa sanitti abbaan ishee gurgurachuudhaaf ta'e. Ishee bakka harmee ammanan bilbilaa faadha isheetiif haa gammaddu. Baqqaatis hojii kee hojjetadhu anillee ka'een bilbilaa achiin qo'adha xiqqoo ishee osoo mana sa'aatiin natti hin geenye mana barumsaa deemuudhaaf. Ati iyyuu dhaabadhu buna immoo maalin sii dhaabamu harmee. Mucayyoon koo maal ta'etti laata? Isheen akkamittan jiraadha qoy. Yookaan naa bilbiltee jiraachuu ishee naan mirkaneessi. Moo oduun ergu baadhee natti wayyiin na ture. Yoo asitti saftee immoo fuudhee gurgura maalan godha reeshi? Ishee amma maalan godha? Wayyoo caaltuu koo jirtaati garuu eessa jirta? Maanaa bilbiluu diddee agasii yaadu beektaa garuu. Wayii caaltuu koo maalan godhamesh? Ishi maalan godha warra eenyuun dhaqa mucaan koo naa bilbilteen beektu tanaa turte. Natti ulfaate baay'ee dhiphadheen jira. Maal ta'etti laata har'ammoo garaan koo keessi waan ta'e natti hima. Waan gammachuudha moo wanta nama gaddisiisu laata? Yaa Waaqayyo waanuma gaarii na dhageechisi. Mucayyoo koof nagaa kenni bakkuma isheen jirtutti jiraachuudhuma ishee na dhageechisi yaa Rabbi. Yaa Waaqayyo sagaleedhuma ishee na dhageechisi. Wayii caaltuu koo tokko jalaan si baasaattaan tokkotti dabarsee silaadhe maalan godha silaa. Otoo asitti illee haftee barumsa kee baratteen xumurtu abbaa gaarii siif kenne Waaqayyo. Birriif jedhee si gurgurachuuf ta'e abbaa qabeenyaatti. Isaan jalaan si baasa jedhee tan sagalee kee dhabee halkanii guyyaa kun akka nama maraateetti iyya kophaa koo taa'e. Kana garuu namni naaf ilaalu hin jiru caaltuu koo maalan godhash? Yaa Waaqayyooti sagaleedhuma ishee na dhageessisi. Kun immoo dhufeechi. Maaluma godha jaarsuma kanallee maanatti qabe immoo? Naguma oolle akkamiti? Nu warri baga nagaadhaan dhufte. Ganaadhaan alaa waliin galiin noola ishiitiin na qabatte maaluma godhan jaartii kana. Maaluma taateera caaltu maa akkanatti teessa immoo maalumatu si mudate rakkoon kee maali? Ati yoomuma waa'eedhuma caaltuu kana yaaduu dhiista. Achi dhiisii abbaa qabeenyaatti gurgurraasiin jennaan buuti biyyaa baatti ofiin immoo waan godhu wallaaleen. Mana kanatti sin galu jechuuf karatti deemuu qabu manas galu manni tokkuma iyya caaltuu ani caaltuu dhumti kun warqiidha moo jedha silaa. Isheen maal godhinaan jettama ilaamee yaada caaltuu koyi. Abbaa qabeenyaatti gurgurraa. Mucayyoon kun birrii nuu fiddi barattee sumayyuun geessu sin jedhee. Akka waan ani birrii ishee kophaatti nyaadhu asii fuute biyyaa baaftee ganamaa galgalamu waama isheetiif natti geeta. Ani bakka na dhiisi yaada caaltuu. Amma godha ishee. Wantoonni godhu hunda ni godhu kuni maali? Kana natti hafe malee. Sitti rabbi ergamoo nutti rabbi ergaa. Haraqee keetiif jecha abbaa qabeenyatti gurguru edda haadha caaltuutiif maal yaadde? Mucayyoo daa'ima kichuu ganaa waan tokko hin argine barumsa irraa fuute birriidhaaf jecha abbaa qabeenyatti gurgurachuudhaaf bagam fuudhee baase. Gosh! Ammas baga waa'ee ishee yaadanitti. Nan yaada ka'ee dhala koodha akkamittan obsee ta'a. Sagalee ishee gad dhaga'uttuu muddame. Waan godhuun beeku silaa caaltuu koo. Naguma naaf ta'e mucaa kooti. Gannuun immoo maal godhetti bilbilti laata? Hello Gannat.
nagaa akkam jirtu? Nagaa keessanii mucaa koo akkami haati kees nagaadha? Anis nagaa koodha waaqayyoof haa galatu. Lakki naguma jirra. Ayyan naguma abbaan caaltullee naguma isaaniiti. Anis nagaa koodha maal nagaa wayitullee hin jira seetaayii. Mucayyoo koo baay'een yaade maali caaltu koo baay'een yaade. Ija koo dura deemti kaagannii koo maalan godha? Caaltu kun bilbilte? Yaa waaqayyo galanni gaatu. Yaa waaqayyo galanni gaatu. Mucaan koo bilbilte. Yaa waaqayyo galanni gaatu. Kadhannaa koo na dhageesse yaa waaqayyo. Gannii koo maal siin jette naguma ishii jirti miti? Uumaa tokkoyyuu hin taane miti? Maaliin turte kana jala maal rakkoon ishee? Wayyoo mucaa koo. Bakka lapheen koo gabbii jetteerti. Guyyaa har'a baay'eedhuman rifachaa oole waan an dhaga'uun beekuun jechaa ture. Amma reefu alaa galee kunoo sababa isheetti wal lolaa turre. Eeyyeen baguma jiraatti baguma nagaa naaf taate mucaan koo. Gosh caaltuu koo. Wayyoo. Naguma ishii jirti miti? Maaliif odoon bilbilan turte sitti himteerti? Baqqaadhis naguma haa taatu. Ishii bilbila ishii qabattee akka deebisnee irratti bilbilu. Maali bilbila namaati immoo? Maali kaan bilbilan bitanii fi isaan? Maalan godha caaltuu koo? Naguma miti beeloftee siin jetti nan beelaa siin jettee nyaatti hin dhugdi miti ofii. Nagaan jira siin jettee. Baqqash maalan godha silaa? Affee waaqayyoof haa galatu sagalee ishee kan hin dhageecheetuyyuu baqqaa ati dhaga'uun keetu akkana hin dhageettan ilaala. Ishi bilbila kiyya kennitee fi naa bilbilteere baqqash caaltuu koo. Ishi ganni koo ishi naaf jiraadhu mucaa koo atillee intaluma koodha. Tole ishi bakka rakkoo tokkoyyuu hin qabu nagaadhumaa taatu. Bakka yaadda'u kana booda yaadda'u bakka erga jiraatti wanti tokko wanti na yaaddeessu tokko hin jiru. Jireenya isheen barbaada miti. Tole caaltu ganni koo. Ishi ganni koo. Waaqayyoof haa galatu. Yaa waaqayyo siif haa galatu sagalee mucaa koo akka naga'u na taasifte. Hiriyyaan ishee erga dhageesse akkuma waan an dhagayetti. Maalan godha silaa ammayyuu natti hin furre malee yooman dhagee sagalee ishee. Maal argatti immoo? Akkanumatti maaltu si gammachiise immoo dhaqii gumataan keessatti asuma teessee odoo mataa buustee caaltuu maaluma argattee gammadde? Lakkinaan keeka walumaan gammanna maan adda. Ana caaltuu maal duddi kunillee naa gamin jira dulloomuun jira. Tole nan taa'ame jira. Waanuma gammadde natti namtu jira. Maalan godha? Natti mi walumaan gammanna adda caaltuu kuma. Maal mana dhokfatta mi'aati maaluma na dhokfatta natti mi malee. Ishee keetuun biraa deemaa yoo narra fagaa waan biraa maalan godhatu immoo